Hayyee, maqaa keetii fi ergama irraa dhuftee nuuf himuun jalqabime. Eshi, maqaan koo Nuraddiin Jibriil jedhama. Sagalee kee ol kaasi. Maqaan koo Nuraddiin Jibriil jedhama. Kan inni irraa dhufe godina Jimmaa, aanaa Sattammaa achirraati kan inni dhufe. Waraana kanatti makamuudhaaf fedhii koon turre. Fedhii kiyyaan turre. Namoonni siyaasa, namoonni tokko tokko carraa guddaa qaba, carraa baay'ee qaba. Carraa kanatti fayyadamuu danda'e jechuudhaan siyaasa adda addaa natti haasa'aniiti. Sobaatiin bakka na gowwoomsanii keessa na galchan. Kana ture, fedhii kiyyan turre jechuudha. Hayyee Nuuraddin, ati ilma Oromoo dhalataa godina Jimmaatii nuun jetteetta. Akkamitti bakka kana dhufuu dandeessee, mee gabaabsi nuuf ibsi. Bakka kana kan hin dhufuu danda'e, duraan gara naannoo Amaaraa deemeen ture. Achirratti dogoggora tokko tokko ta'ee ture. Nu fidanii gara Dabuubitti hidhaa keessa nu tursan. Nu hidhanii, achitti nu hidhaa keessa nu tursanii, hidhaadhaa nu baasanii, dirqama qabdu, dirqama baatanii deebitan nuun jedhanii, achii walitti qabanii makiinaadhaan as nu fidanii. Kanaaf deemtu, sanaaf deemtu nuun hin jennee, calluma jedhaniituma bakka nu fidanii. As gaafa dhufnu waraana nu aggaatame jechuudha. Hayyee, ati erga miseensa raayyaa ittisa biyyaa taate hagam turteetta? Amma baay'een turre, amma ji'a 8ffaadha. Maskaramiitiin eebbifamee bahee, amma ji'a 8ffaa kooti jechuudha. Hayyee, ji'a 8ffaa keedhaa gara naannoo Amaaraan ture jettee, gara naannoo Amaaraa yeroo turtetti lolarratti hirmaattee beektaa? Achi immoo sababa maaliitiifiti mana hidhaa si seensisan? Eenyu immoo kan si hidhe? Gara yeroon achi turetti waraana irratti hirmaadheen ture. Baay'ee illee miti, ji'a tokkoof bicha naaf fakkaata. Ji'a tokkoof irratti hirmaadheen ture. Sana booddee nu hariyani, jalatti nu hariyanii. Warri isin ari'an kun eenyu? Warri loltoota Tigraay. Hayyee. Nu ariyanii, gaafa achi hariyamnu Walloo Kamisee jennaan, achi abaa'oon illee achi hin jiru. Achitti jirree nu qophaa'anii meeshaa nurraa sassaabaniiru. Nu baay'ee ture, gara nama 500ti. Meeshaa mootummaa akkamitti kennitu jechuudhaan sababa kanaatiin hidhamnee turre. Meeshaa mootummaa kana achitti isinirraa fudhate waraana Tigraay jechuudha? Lakki, waraana abaa'oodha. Waraana bilisummaa Oromooti isinirraa fudhate. Naannoo sanatti jechuudha. Naannoo wayii Kamisee bakka jedhamtu jirti. Achitti jiran nurraa fudhate. Hayyee, achi booda mana hidhaa eessatti qabanii si tursiisan? Mana hidhaa Affaar Kililii, achi keessa torban tokkoof nu tursiisanii, sana booddee achii nu baasanii gara Dabuub Kililii nu fidan. Dabuub Miiraab Abbaayyaa bakka jedhamu baay'inaan gara ji'a 5 6 achumatti hidhamnee, achii baanee as dhufne jechuudha bakka kana. Hayyee, achii baatanii waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa Cibraa Soddon Booroo wajjin wal loluuf gaafa dhuftan ka'umsi keessan eessarraa ture? Magaalaan irraa kaatan yookaan bakki qubsuma irra turtanii kaatan? Bakki irra turre Arbaa Minci jedhama. Magaalaa Arbaa Minci irraati kaanee achiin dhufnee, asiin Yaaballoo keessaan baanee dhufnee. Yeroo nu fidan kana waan tokko achi deemtan, achi sana loluu dhaqaartan, waan akkasii jedhanii wanti nutti haasa'an tokko hin jiru. Calluma jedhanii giddaajii qabdu, qophaa'aa nuun jedhanii, hin qophoofne. Makiinaa nu fidanii, calluma jennee bakka silkii keenya waan qabnu hunda nurkaa fuudhanii, achiin isiniif haa ta'u, hin deebitu guyyaa muraasa booda nuun jedhanii, makiinumatti gallee dhufnee asumatti buune. Hayyee, quunnamtii keessan illee isinirraa fuudhanii isin bobbaasanii dhuftanii lola waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa Cibraa Soddon Boorootu isin mudate. Lola sana keessatti mudannoo akkamiitu isin mudate? Waraana waliin turtan keessaa hagamtu dhume jettee tilmaamta? Waraana kana waliin ture keessaa kan dhume illee ija kootiin hin argine. Ani akkaan kootti rakkoon na mudate, rakkoo ajajaatiin isa ta'uu, nu fuudhee keessa nu galchee ture, nutti kabbabsiisee ture, nu fuudhee immoo keessaa nu bahee, sana booddee bakka dudduubatti gaafa gara dudduubaatti deebinu Harkaa fi banneera namticha harkaa jechuudha. Isa harkaan nama sadii taanee bakka gara biraa fiinnee an sana booddee kan kooti dadhabeeti bakka hafuuromsuun didee dhaqee halkan tokko muka jala bulee har'a argame jechuudha. Hayyee, ati utuu dhukaasii waraana bilisummaa Oromoo irraa sitti hin bahinitu baqattee badde jechuudha. Akkasii. Hayyee, waraanni si qofa miti ka booji'amee jiru, dhalattoota ilmaan Tigraay booji'amanii as jiran illee argiteetta. Waraana agam taatanii dhuftanii? Ajajoonni waraana keessanii eenyuufaa turan? Ajajoonni waraana keenya garee gareen Tigiroota turanii, kaan Dabuubiinis hin jira. Ajajaan olaanaan inni gara olii Oromoodha. Kana kanatu jiru jechuudha. Hayyee, waraana kana keessa sabaaf sablammoonni dhibii, waraanni biyya biraallee ni jira jedhama. Kanarratti hagam quba qabda? Keessumaa miseensonni waraanaa Eertiraa isinii wajjin kan bobba'antu jira, waraana bilisummaa Oromoo bakka garaa garaatti loluudhaaf jedhamaa jira. Ati kanarraa maal quba qabda? Kan kanarraa waa'ee uummata waraana intinaa yeroo duraatti malee ani yeroo ammaa kanarratti waan hin arge, waan hin dhagahe hin qabu. Waa'ee waraana ammaa kanarratti jechuudha. Waraana duraa yeroo Tigraay walii waliin walii walaanaa ture dhugaadha, achirratti dhufaniiru. Nu gargaarsa dhufaniiru. Sana booddee waraana ammaa kanarratti hin argine, hin dhageenye. Hayyee, erga waraana bilisummaa Oromootiin qabamtee dhuftee waraana bilisummaa Oromoo harka galtee rakkoon sirra ga'e ni jira? Rakkoon tokko wanti irra ga'e hin jiru. Rakkoon tokko narra ga'e hin jiru. Bareedaa man jira. Hayyee, amma kana boodatti hiriyoota kee miseensa raayyaa ittisa biyyaa keessas jiran, dhalattoota Oromoo ta'anii yookaan humna addaa Oromiyaa keessa jiranii, impaayera kana tiksuudhaaf mootummaa kana wajjin lola isaan ilaallanne keessa seenanii du'an ta'an du'aa jiraniif dhaamsa akkamii qabdaa? Maal jettaan? Ani dhaamsa ani qabuu fi warra keessa jiranis ta'ee warra ganaa dhufuufis waan kanatti galuuf deeman ta'ee, hamma danda'utti, hanga hubannoo amma kan qabutti nan gorsa, akka isaan irraa deebi'an, akka isaan dhiisan taasisuuf nan yaala jechuudha. Hayyee, waraanni bilisummaa Oromoo immoo amma egaa harka waraana bilisummaa Oromooti ati ka jirtu. Waraanni bilisummaa Oromoo kana duubatti maal akkasii godhuu barbaaddaa? Maatii keetti deebitee galuu feeta moo waraana bilisummaa Oromoo waliin qabsoo geggeessuu feeta? Ani kan hin fedhu maatii kiyyatti deebi'ee hojii dhuunfaa kiyya hojjetachuudha jechuudha. Hayyee, kan ati feetu maatii keetti deebitee hojii dhuunfaa kan kee hojjetachuudha jetteetta. Haalli sii mijataa utuu amma waraanni bilisummaa Oromoo gad si dhiisee, mootummaan kun qabee deebisee si hidhu, kana dura sidhaan ture jetteetta. Hidhaadhaa baatee deebiteetu dhufte waraana bilisummaa Oromoo loluudhaa fi amma waraanni bilisummaa Oromoo utuu gad si dhiisee maatii keetti si galchee, mootummaan kun qabee akkasiniin amantaa maalirraa qabda? Mootummaan kun akka inni hin qabne, an kan hin dhufee gandi kiyya nan beeku, bulchiisni keenya nan beeku. Kan hin dhufe Jimmaadhaatiin dhufe. Amma walloonni kiyya, wanti safarri keenya eessa akka hin deeme nan beekan. Kanaaf namni baay'inaan hedduminaan quba qabu hin jiru jechuudha, akkan as keessa jiru jechuudha. Maatii kiyyaan ala jechuudha. Hayyee, gaaffiif deebii si waliin goonee fi guddoo galatoomii, nagaa fayyaa ta'e. Eshi.